Kaatee maallaqa fiddamoo fiddu. Walla mataa danda'in. La. Mataa keessa danda'in. Dhageeffadhu kaatee fiddamoo fiddu maallaqa. Dafti. Lakkan danda'in rabbi sodaadhuuti. Nanna'iin kan la teettee akka maal na godhe agartaa miree waan si godhu amma agartaa. Maallaqa jedhe fidi. Ani bara sila. Maallaqni bakki dhagee maallaqni kiyyaa miti kanaas hin jedhamu hin jedhan jiru. Tama hajji. Daabboo wanta kana lafa kaasii fi Maaf lafa kaasanaa Anuma birri birri balleessee jira dhugaa. Birri harkaan qabamma. Yaa ani ani la ani hin beeku. Waa takka wanni an beeku hin jiru. Namarraa liqeeffadheetii sii fida xiqqoo booda danda'in ammoo lamata. Xiqqoo booda sii fida birri. Xiqqoo booda anuma biraan saaqa. Duba sa'a kana yaabbate si yaattaa namni maallaqa mana baankiitti qabu qilleensa irraan fiduu ta'e haa. Namarraa hin booda sii fida. Liqeeffadheetiin sii fida hattaa. Dura ma osoo natti hime akka hin balleessa birrii. Ammaan tana balleessee balleessaan balleessa qabdi. Deem haasoo yaasoo kan kee fixadhuuti. Akkasitti Adeemus ati natti himtu anuma akka barbaadan hor birrii kee fiddamu fiddu. ni fida. Kanaaf fiddamre haqaan achi dhufu birriin kun as dhufu baannaan. Ana anaaf si. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya jirra jirtu isiniin jechaa jiruuf jireenya keessan maal fakkaata? Arraan tana maal qabattee dhufte jettanii arraan tana viidiyoo ajaa'ibaatiin qabadhee dhufe jechuudha. Viidiyoon tun maal yoo jettanii piraankiidhaan haajjira dalaguu deema. Piraanki kuni maali? Akkuma beekamu kana dura caaltu dhukkubee jira jeetiin haajjiratti piraankii dalage. Piraankii sana namni hundinuu akka arge abdii guddaan qaba. Arraan tana hoo maal jeetiin irra dalaguu deema? Guyyaa sanii caaltu dhukkubee yoon jeen gizee ba'uu deemu maallaqa fuudhii naan jee. Ifumaaf itti naqa jeelche maallaqa itti fuudhii naan jee. Mukkeen jarjaree jiraan isaa gizee sanii maallaqni kanamaa itti naan jee ture duraan. Akkasitti jechuudha guyyaa sanii birrii fuudhii naan jee jechuudha. Maallaqa deemee fuudhee kuteenan maallaqni anumarra jira gizee sana. Gabbee ol deebisee piraank jeeni akkasumatti hin dhiise maallaqa borsuma kiyya keessatti hin dhiise jechuudha akkasumatti hin irraanfadhee dhiisee gizee sana. Sanuma boodaan ammas irraanfadheetumaan buleewwan garuu ammoo ganama yoon ka'ee bakka dalaga deebi'u borsaa kiyyoon banu maallaqni keessa jira hin dubbanne ani isatti illee ittillee hin himne ammaasis. Innillee nan gaafanne jechuudha ani irraanfatee ta'uu beekaa ta'uu allahu alam. Saniifuu har'aan ta'e an maaliin godhuu deema birriin maallaqaan deengedda fuudhe sanii na bira hin jiru. Caaltuuf kanneetiin jira. Garuu ammoo ani birrii sanii hin xuyne. Anuma ifuma biratti hin dhiise jechuudha. Ammaan tana garuu haajiidhaan maaliin jechuu deema caaltuu bira deemee akka tasaa caaltuun rakkaddeetiin jira maal naan jennaan birrii san kanneef hin ja'an jechuu isaan. Maaliif namni garaa qabu waa hedduu yaani barbaachisaas waa hedduu yaani qalbiin namaatis waa hedduu feetii jechuudha. Saniifuu ammaan tana ani haajiidhaan akkasiin ja'a. Waan inni ja'u laalumaa fi malee ani birriidhaas caaltuutti hin kanine birriin illee na bira jira. Inshaallah caaltu yoon yaani yoo ishiin akkasitti hin qabaanne kiyyarraa hin gargaara malee yaani isaa fuudhee hin gargaaru jechuudha. Daawwattoota keenya alaa kulleen ammaan tana waggaa hajjiin dhufe kaameera kiyya jabeeffadheetiin eegaa akkanaan ta'anii jechuudha. Hanga dhumaatti nu faana tura waan hajjiin jiru kanuma waliin agarru taa'u osoo caaltuudha maallaqa san kenne akkamiin ta'a. Ani maaltu na mudate yaani sababa maallaqa saniitti kan maal laalu deemaa jechuudha. Hanga dhumaatti nu faana tura isiniin jenna. Baay baay. Daawwattootaa fi kabajamtoota keenya akkuma argitan kaameera kiyya as jabeeffadheetiin jira jechuudha. Hajjiin dhufee abdii hojii wajjin haasawaa jira jechuudha achi taa'ee. Ana immoo ammaan tana deemeetiin yaamaa. Hanga dhumaatti nu faana tura isiniin jenna. Baay. Hajji. Dileera numa haasawitanii isa. Adeeri. Maali? Yaani dila kana hunda maaluma haasawitan jeeti bara. Maal haasawitanii? Waan nama bira maal godha? Namni xiqqoo haasawee numa gahaaf jeeti bara. Xiqquma yoo haasawitan isin gahee ture. Ayyoo. Qoy yeroo an nama bira taa'u maal gosa dhuftee nama bira? Aslan akka ati akkas yoo nama jaasutti yoo nama jaalannees ni beeka. Garuu maal rakkoo qaba yoo ishee ameen. Sabni nama malee kalaas yoo hajaa irra qabaatte yeroo hajaa gadi muradhee haasawtu ni yaaddu. Ni deebita hammaasis maal maal Maaf deebi'a alla. Waa si gaafadhee maal akkasitti. Wanni na gaafatu maal haasaa kanaa yeroo akkasitti hime. Nama bira yeroo an jiru dhuftee na yaamini isin jedhee immoo kana dura isin jedhamu isin jedhee jiru. Tayyib dhiifamaa jee. Kalaas yaamee amman ta'e. Adaba baradhu illee. Adaba baradhu. Egaa. Adaba malee ittiin guddanne bara adabaan hin guddadhe. San hin jenne erga ta'e amma waa haasa'u jira sin jedhemi. Yaani dirqama yaani namnumaa naan jedha. Leesh abdii yaani obboleessa keenya maal sin jaare? Maal sin jaare abdii? Mushi guyyaa takkaam jiraate yeroo baay'ee yaani yoo an hojiirraa illee galee bakka biraatti illee galee yeroo naa bira taa'u inuma ni haamta akka waan daa'imuu ta'e. Yaa Rabbi yaa akkamitti amma maaltu waan meedila kana fideewu? Muke guyyaa 2 guyyaa 3. Khalaas. Khalaas kan dura sitti himu sitti himu jiru. Na yaamis hin jedhamu hin jenyu. Ay baay'ee waliin. Siin jedheeramu sin tana qofa naam siin jedhamu hin jenyu. Amma na dhiisi gaa. Dhuftee moo hin dhufne khalaas. Na dhiisi amma waan si gaafachuu deemamu si gaafadheetiin akkasitti. Waan siin jedhan maal dhageenyeera. Khalaas dhimma sirraa qabaannaa La siin anamma wanni bana aarsu jiru. Mm. Wama siin hin jenne maa siin jedhan tokko maa dhageenyeera. Maa faamni namarra. Anama bara erga abdii biratti illee akkana barannaan booda yoo walgahii keessa illee jira fiigicha dhufteetuma uummata keessa na kaafte jechuudha. Adii. Kee baadii. Maal sirraa qaban uummanne? La ana bira adii miti kana. Irra deddeebii sitti mee waan akkana dhaabii dhaabi sitti mee jira. Maal fida? Maallaqa guyyaattii sanii balleesseetiin jira. Balleessee jira. Akka balleessee jira amma. Dhume. Dhume. Maaliin gootee bitu maallaqa? Yaani akkanuma dhume gaa. Kee akkana dhume. Yaani akkam jeetiin siif magaa akkanuma dhume malee inni dhumaami? Kalaas amma kijiba dhiisiiti biriin kanamaati as kendafi. Kanamaati. Dantaaf kanamaati kan kanama irraa hin dalagaa fuudhi naan jettee fuudhe. Sanboota fixee an birrii. Yaa akii fixee maarree kanan beeku maallaqni kanamaati. Mucaan ammaa har'aa naa dabalee ture. Galgala si kenna jiraan maallaqa see kijiba kana danda'u. Caaltuu bira deemeetiin. Maal si godha caaltuu bira deemte? Yaa akii caaltuu bira deemeetiin yaani isiin birrii fi waan yaani wayin bibbitachuu barbaada jennaan kanneefan. Kenneefi caaltuu barbaadde kan kennitu birrii nama kennitaaf caaltu. Aslan kanamaa maal mana keenyaa godhe? Ati numarraa dhorkuuf akkas goote anuma wantee godhuuf akkas goote malee kanamaa maal mana keenyaa godhe? Kalaas namatu namni waa nama na biran kaatu namni amaana na biran kaatu namatu na Yaa bira kaa'ee. kaayyatee nama ififaa qabatu aslan hin jeen hin San jiru sin hin sin beeku. dakaru san sin naqu ofii qabatu ati nama hin gorsitu namatti hin himtu. Namatu na bira kaatee sin geessite yeroo sitti hin jiru kana ture himeera. Kanaafuu amma maarree maarree walii gada ganna qabee dhiisi caaltu ciqqii dhiisi maallaqa sin dafe. Isaan as kan daree waan takka hin qabu wanti ijaa. Maallaqa hin qabu wanti. Kan Dalgalcha dalgarte beeku. eessa keessatti kan dalgarte? Maallaqaan dalgadhu sitti hin kannu jee walii galle akkasitti isaa wallalaa. Kutee jira isaan biyyee jira. Ana maara ila lafa tanaa akka ilkee si keessa jira. Leesh lafaa kaatee ani maallaqa asii jira hundaa'u warra keenyatti ergeetiin jira. Saniifuu yoommoo dirqii ta'e malee kun dhuguma kanamaa yoo ta'e inshaallah baatiin tun guzee dhufte. Yaa akii atama kijiba olii gad of tuliisi ka'iiti birri guyyaa dura si kennisan amma ka'e sa'a tan ammas keessa dafe. Ni dalaare. Dhaltee hakkifte bakka fidde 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 hin beeku. Dachii dhiitanii baasanii bar birrii hin jiru hin jiru ammaan. Yaa akii ani ani anna kooyi kun na naqa. Kan masi kan nati sani nuun beeknu jiru bakka akkas taanaan amma inni dirqama taanaan baatiin gizee dhumte hin kan. Kabaatiin beeku amma amma sa'a kana fedha sa'a kana. Yaa kee amma tana sammuu gubbaa Sa'aatii kana anna na hojii dubbiin godhuni dafe. Ayyee dubbii godhu mi'a baasii. Saalaas dafe hin beeku maallaqa amma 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 jira fedha birrii. Dafe ijoolleen eegu jirta yaa. Dafe. Qormi waa si gaafadhu amma. Maal nagaa wanni ati nagaatu jiru dura maallaqa fidi kee waa nagafa. Anammoo wanti si gaafadhu duraan dursee maallaqa sanillee siifin fida yaani baatiin tun adumtu gaa. Namni sana hanga si nafatu galgala kana Inaafatu inaafatu waan nama Suma akkas taanaan. amaanaa namaa ati akkami aslan akkamitti amaanaa namaa osoo nan gaafatin akkamitti nama kenni. Gizee san fuudhi maal an jettaati? Gizee san fuudhi naan hin jenne. Ka fuudhi siin jedhee egaa yeroo san itti deebisuuf ka. Itti deebisuu ammas itti deebisuu dandeessa bara. Ani maaliifin godhe kana hunda caaltu jeetiin godhe. Caaltu Annan jechuun naqu sun. annan naqu Tamam? waan nan naqu siin jedhe. Mi'a si gaafadhu. Waa takka nan gaafa. Shamarran kun gizee yaani gizee garaa qabaatan waa hedduu barbaachisa. Tamam? Waan waan jaalatamu jira. Waan iji isaanii isaan barbaadu jira. Kana hunda yoo godhuuf dadhabde ilma kan keetiif yaaddu xiqqollee. Ilma Mataa isiitiif yaaddu xiqqollee. ilma keetiif yaaddu. Ilma kan ilma ilma kiyya akka isii akka yaadu yoo barbaadde manatti eegu. Handaara teettee gandaramaa teettee achitti. Isin amma malaan malaan isa daa'ima ani daa'ima sanii sabattanii waan nyaatu nyaatu deemtan malee daa'ima akka nyaatu. Nuun nyaata? Nuun nyaata? Haa laa. Yaani dura isaa nyaata namni nuti haji. Rabbi kan keessaa jecha kana kana hin namni si kofla. Tamam? Dubartii yoo garaa qabatte isaanumaa fadhi wanti yaani waan ilmoon garaa jirtu jecha waa hunda feffeesisa. Waa fi feesaa bar ofii nyaataatti malee wayi daa'imni sun nyaataan. Garaa keessaa wayi nyaadhu nuti rakkas taanaan. Ana Caaturratti hin baana. La tunamma maluma waan takka akka nyaatanii hin baafatan malee. Walla rabbiin dhiira akka kan geetan nan agarsiisne akkam. Wallaahi namni akka deette si Si agar maa dantaa namaaf jiraadha. Wallaahi si kofla. Abbaan fedhaa kolfu maaltu naqe duuba. Kolfan dhiisanii wayi namaaf hin jiraadhu ofii keef jiraadha. Tamam. Maa na kolfasa wanna kolfanii maa dhugaa dubbadde. Isin yoo garaan qaban yaani waan jira san hin jaalattu jechuudha. Masalan waan argan waan nyaadhamaa hunda ni nyaatan. Laa tunamma Garuu ammoo dhagee waan jibbisiisu waan jaalattu jira. ambarsin jedhee jira. Tunamma kijiba waan garagaraa olii gad deemtanii ittiin nyaattani. Inni dhageettami. Hojii asirra duraanis numa nyaannaa bar waan barbaanne. Ayyee garuu ammoo namni garaa qabuu fi namni kaan tokko miti akkitti san beekuu qabda ayyee. Eenyu sin jedhe. Daa'ima garaa hasaaba hin nyaaddu hin jennu garuu ta nyaattu ishiidha. Tamam. Ammaa tuna naqe. Lak maal sin dhaqin irraa xiqqoo fakkii mee xiqqoo yaadi mee xiqqoo. Wanna yaadu waan. Maali wanna yaadu? Saatii kun looni looni. Akka nama yaadu. Tama na arabsin hin jenne bara. Kai fiti birri. Kai dafe. Qilleensa irraa hin fidaat bada Hin beeku an dafe dafe amma Eessa baha yaatiin fida? dhalii fiti maallaqa. Hin beeku an. Sitti mee jira. Kijibdu. Daa'ima garaa qabdi daa'ima kana fedha amaarree kana fedha. Adaa daa'ima santu amma gabbuu Takkaan dhageenyeeti nama Hin akkas. beeku an dhageen. Takkaan dhageenye. Hin dhageen. Kun waa'ee mashaqaa nu qabattee akkamiin ta'a? Kun amma kijiba isin walii galtanii achitti mari'attaniiti gara keenya naa dhuftan jechuudha. Nu nyaachu jira jechuudha. Nu nyaachu jira jechuudha. Walii galtanii waan fedhe yoo gootan maaltu beekan? Adaa daa'ima ganaa hin dhalanne saabatanii yaani siisteema ittiin nyaatan baafatan. Ati osoo garaa keessa jiruutu nyaata galfatu daa'ima. Gizee dhalatee faa nyaata itti kan nu teessu akkana ta'a. Sayyoo san laalla. Guyyaan jira jira. Karaa haasawaa kan keetii ayyee kastaanaa mataa garaa nan galchinani. Karaa haasawaa kan keetii. Kenni maallaqa? Isaan kan dareen jiru Hin maallaqni. beeku an. Hin beeku. Fidi maallaqa malee. Isaan fidaa. Hin beeku sin dhaltee dhalchitee bakka fiddee fiddee an ka fedhu maallaqa namaati. Dafa. Baatii dubarrattiin kan naaf nama. Abadaan hin ta'u. Amma Kana malee ni firdisite. Maallaqa kiyyaa miti maallaqa namaati sin jedheera kan dura sitti himi. Kalaas iyyee Osoo akkamitti am dhagee kanaaf osoo ammoo sitti himuu baadde isa an akka alata qaba. Garuu sitti himeetiin jira sitti himeetiin si kenne guddi kana. Saniifuu. Kanaafuu amma Yoon kan jee mee akkam gootee narraa fuuta. Hmm? Akkam akkam abbaa kan jeetiin narraa fuutu yoon kan nu jee. Yoo wanta kenne Kalee matee baqasee dhoosee gurguree kennaa. Angaa kaleetti yeroo duba ni rafaan. Ni rafaan. Akka. Akkanumatti. Inni maraatti akkam namaatu ati. Hai deemu kai karaa karaa haasawaa kan keetii. Iddoo kana kana asiirumatti maallaqa deebite. Ayya. Wallaahi. Kana asuma rakkoo qabareen ni rafaanii asuma rafaa iddoo sanaan kaa'anii. Ayyoon yoo as taa'u maallaqa fidde. Ayya dafika. Mucaan eegu jira. Lakk amma wanta naan akkasiin jennaan dhufee mucaan. Ayyee rabbi rahmata si haa godhu jiru mucaa sanii. Yaa akki lafaa ka'e an asitti mee jira. Booda garuu hin gaabbin. Maaliin gaabba yaani? Yaani maaliin gaabba? Maaliin gaabba? Mee maallaqa gootaati? Lafa kana kanaan booda hin gaabbini maallaqa ka'iiti. Mee maallaqa goota hajji? Kabajaadha. Basaan si kabaje si kabaje dadhabe. Garuu ammoo ammaan tana boodaan waan takka na godhuu hin dandeessu. Tokkitti san beeku qabdu baay'ee. Akka. Qubaanillee na qabachuu hin dandeessu. Booda hin gaabbin gaa. Maaliin gaabba? Wanti hin gaabbu kun maali? Kai karaa soo kan barba amma maallaqaan fudhee maal an fuudhee akka nama liqeeffateeti. Garuu immoo xiqqoo yaadiiti meetti yaadii deemi. San booda as deebi na gaafadhu. San booda naa gaabba moosii gaabbaa akkasiin laalla. Wanti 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 itti yaadu hin jiru amma kana kaatee maallaqa fiddamu fiddu. Kana qofa fiddamu isaa kana. Lafi. Kaatee maallaqa fiddamu fiddu. Walla mataa danda'in La. mataa keessa danda'in. Dhageeffadhu kaatee fiddamu fiddu maallaqa. La kan danda'in rabbi sodaadhuuti. Nanna'iin kan la teettee akka maal na godhe agartaa miree waan si godhu amma agartaa. Maallaqa jedhe fidi. Ati barraas la. Maallaqni bakki dhagee maallaqni kiyyaa miti kanaas hin jedhamu hin jedhan jiru. Tamam haji. Daabboo wanta kana lafa kaasii fi Maa lafa kaasanaa Anuma birri birri balleessee jira dhugaa. Birri harkaan qabamma. Yaa ani ani la ani hin beeku. Waa takka wanni an beeku hin jiru. Namarraa liqeeffadheetiin sii fida xiqqoo booda danda'in ammoo lamata. Xiqqoo booda sii fida birri. Xiqqoo booda anama Faransaa kana. Duba sa'a kana yaabbate si yaattaa namni maallaqa mana baankiitti qabu qilleensa irraan fiduu ta'e haa. Hayi namarraa hin booda sii fida. Liqeeffadheetiin sii fida hattaa. Dura ma osoo natti hime akka hin balleessa birri. Ammaan tana balleesse balleessaan balleesse qabdi. Deem haasoo yaasoo kan kee fixadhuuti. Akkasitti Adeemus ati natti himtu arma ka barbaada loon birrii kee fidamu fiddu. ni fida. Kana ati fidamre haqaan achi dhufu birriin kun as dhufu baannaan. Ana anaaf si. Daawwattootaa fi kabajamtoota keenyaa kunoo akkuma argitan kana wallaahi har'aan tana akka malee koblee hayi ajaa'iba isinitti hin ta'u. Daa'imni garaa keessa wanta akka illee nyaatu ifumaa fi ani ayiliidhaan jalaa nyaachuu deemtanii daa'imaan nyaateettanii akkas jee jechuudha. Daawwattoota keenya kalas maraatee jira jechuudha xiqqoo malee. Hayi, akkamitti akkana ta'an, namni akkamitti akkana gowwumu akka ijoolleetti yaani xiqqa daa'imni nuuni beeka akka akkas ta'e namni. Saniifuu daawwattoota keenya ammaan tana birrii xiyyanaa qopheessee maallaqa xiyyanaa qopheessee jee deeme waan ta'eef xiyyatiin akkasitti maalleen isaa maallaqa isaatti hin balleessine an tarma duraatu maaliif akka inni kana godhuun beeka waan ta'eef amali isaa waan hin baree jiruuf. Dhuguma sanitti osoo caaltuun hin qabaanne waa godhuufii barbaadellee hayyumaan hin godhaafi jechuudha. Saniifuu hajji waan hin beekuuf maallaqa isaa hin xuune, alhamdulillah, qarshii takka illee irraa hin balleessine. Hamma tana yoo inni ol deebi'u maallaqa isaa ifirraa hin kannaafi jechuudha. Hanga dhumaatti waan faana turtaniif galatoomaa isiniin jenna. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti baay'ee baay'ee.